akka andruufatini wayitti an waan kennaa kana bano jechuudha. Ay fadha kun ndinu fadha kun qaba. Kenna. Gartee Sa'idoon kennaa inni naa kenna. Sa'ido jaarsa keenya waancha. Koko hawwi akkasuma. Maanna kana laali kam. Jarqaba garaatti baadhaa itti. Awa Sa'ido sirra godhattee deemta anchi. Waan naan jedhe gartee Sa'idoon ani hedduu si jaaladha. Onnee tantee keessa seenuu danda'u. Soba. Caqaskaa. Sa'ido kiyya akkasin godhu. Sa'ido akkasin godhu. Caqaskaa. Sa'idoon onnee tantee keessa seenuu hin danda'u. Kanaafuyyuu onnee tantee keessa seenuuf hawwiif anna dhoorkaa nama hunda na dhoorkaa. Sin dhoorkaa siis na fayyadamjis. Kanaafuu kennaa addaa kana naa bitee naa fide. Kennaa addaa naa bitee naa fide dhahin kaa'isuma dhahattee. Kennaa dhahee. Kenna Sa'idoon naa bitee onnee tantee keessa taa'uu qabaa. Galgalallee godhadhu inni illee kiyya godhatee dhufaa jira. Kiyya dhugaa Sa'idoon akkas godhee taanaan Rooza. Har'uma kan marti nyaachisee siis isa ajjeesisa dhugaa rabbi. Lachuu keessanuu bakka lachuu keessanuu sin ajjeesa bakka aladam. Sin ajjeese bakka innoo waliin ciftu qabdee keessanumayyuu. Walitti sin awwaalarra. Onni asirra taa'inaan jee kunoo Sa'idoon kiyya. Maati daa'ima asaati dhimbilchaatu yeroo daa'imni deemee taphataa wayi nama guddaa hin taatu. Duuba akkamii godhate isan naa kennee kennaa inni naa kennee bara. Rooza ati nama guddaa dabar. Bakka ishee akkam godhate jaalalli guddaaf xiqqaa qabdi. Jaalala abbaa kee jaalala jetti kun ganaaf hokkiftu wayi. Jaalala. Duuba maaliin godhate? Jaalala. Sa'ido kiyya jaarsa namaa jaalala si qaba qoysi qoy. Jaarsa namarraa Ati baala dhugaa rabbi Baalagee lim jedhu. Rooza. Baalagee. Gartee. Baasi gadi. Gadhiisi. Bagartee. Hawwi bira. Hawwi bira angisi godhu jiru. Bira angisi godhu jiru wallahi. Ati kan bira kana gosa qoy Rooza. Bakka bira. Sudaadhee wallahi na dhukkubsitee wayitti na dhoyite. Wayini udi. Bira angisi godhu. Rooza ati maa yeroo hunda biraanki maana gosa qoy saati. Si mana wata qooshe. Jechuun waan kanatti yaadde. Itti riga. Laa ilaaha illallah. Biraanki dhabar. Biraanki miti. Ati bar jaarsuma kan kee lafarra hidde anaa. Itti riga na riga mas gana na riga. Sa'ido akkana gubitti nan go Sa'ido gara. Anatti godhatee inni naan godhe kan dhugaa piraankiidha kan anatti tolchisiisee dhufe mana suuraa dhaqee sima aarsu isirra piraankiidha laga jedhe dhugaa rabbi malee akka hagana loltaa hun seene bismillah. Hee badeeyye isa akkana malee wayyoo nan badee kaa. Kaameraalaan dhugaa rabbi piraanki si godhu jira. Ati maaliif yeroo mana kaameraa keessee piraanki na godha yeroo isaas jammar. Bakka dhiifama. Dhiifama bakka piraanki namni mana godhaa miti dee baay'ee aarte. Imbe amala kiyyan bette Rooza. Nan inaafaan qabatin jedheen jira. Daddafeen immoo haara. Imbe haabara ishii bakka piraanki si godhe malee waan maraas hin goone bara. Atama sulasa itu marzi nyaachistee ajjeessa osoo dhugaa taate. Sirriitti malee. Summii nyaachisee ajjeesiisas. Kazaan booda boolla bal'aa qotee sillacha watti sin awwaala dhugaa rabbi. Ofii anaafis illee oduun eddan nun baastu kaa garuu. Achuu watti sin awwaala. Addaan bahuu baannaa rakkoon qabu bakka takka yoo duuni. Akkasii. Hindu maal qabsee walumaa sin ajjeesa. Bismillah miira keessa seentee maana tumte hawwi rabbii jii maal abbo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كان أقول فرانكي سيقولي ميرا كيسا بي هوية هنارين إشي حبيبتي نارين كنون شنو كاميرا أركتي جرتا رو ورزتا كبجة فتي يلي كانت ناري نجا قافتي دي فمانا قولي في جتات نجرش كنون jadi kaisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ordoftu tafka wajamtoota keenya kambisu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa godha egaa akkuma argitan roozaan piraankiin irratti daldeetti jirti egaan abbaa mana kiyya baay'een jaalladha waan ta'eef anis miira keessa galeera roozaa akkuma argitan akkatti dabaddabeetiin jira dhayeetiin jira garuu maa gochuu hin danda'u qaraatu misinjaanii bar roozaa ofirraatu ofirraa caccabsi isiin siin taas ijoollee keessaa baasan isa yeroo egaa ati na fayyaddas beektaa dhukkubsa dhusna yaaduu dandeessaa. Yeroo isa yeroo akkatti biyyaa baay'ee isaati illee nama biraa fiddee sumayyaa galchuu yoo baattus dhuftee afaan ooltaa taphanna waliin shaayii bunnaa jenna. Namaaf namni qoricha bitiree qoricha dhugaadha. Kanaaf ati hammeenya hin qabdas garuu immoo sawan kawaddadu kan niftu jedhama beektaa? Sawan kawaddadu kan niftu jedhama. Akkas jechuun maal jechuudha? Nama yoo jaallatti nama tokko bakka wanta ga'ee isaas wajjin jaallachuu qabda jechaadha. Ga'ee waan inni qabu isa wajjin nama san jaallachuu qabda. Dirqama keenya bakka. Dirqamaa jechuudha. Dirqama jaallachuu qabda bakka. Maaliif ayyaana maatii wanta baay'ee wanta gadee ni qabda. Garuu immoo bakka ati wanta gadee ni qabda waan ta'eef sin jaalladha.
galatoomii habiibti tiyya si mufachiisuu kiyyaaf si aarsuu kiyyaaf dhiifama guddaa siin jira baay'ee takkan si aarsi jira dhugaa baay'ee takkan aartee jirti maa hicuun irraa baastee fixxee akkuma argitanitti wanni hundinarraa buqqaatee jirti satireenarraa buufee jirti. Ada hawwii yeroo takka takka miskiina fakkaatti malee aartee argitanii hagana wuutu waan aartatti fakkaanne. Yeroon haalu baay'ee miira keessa gala beektaa. Miira addaa kana keessa galtee bara hawwii bismillaahi. Wallahi garuu miirri kee maashaallah yoo sa'iidootti illee yeroo inni si aarsa kana lolda sa'iidoon manumaa bahayyuu. Midhaan gaa'e. Akka hindii san hindiin mara akkasii ani. Qalliin beekon. Hindiin akkasii baxaami takkatti aartee hedduu takka rifadhee daddafee silaa jechuun takkaa si aarsee si boochisee akkati mataa addaan na baasutti hin dubbadhodhee ture garuu ammoo. Ani hin bo'u bara hin beektamti. Hin boottan ana ammoo ana taate qaataa booye. Miskiina keetii miskiina waan taate boocha bara. Atuu miskiina bara. Akkanaa Wallahi miskiina. Miskiinummaa kiyya ammaa. Taphattanii kan miskiinummaa kiyya raaltanii. Kanaafuu dhiifama goonnaa goote jechuudha. Si godhe dhugaa rabbi. Akkasii yeroo akka kabajamtoota kennaa akkuma argitanitti hawwiin dhiifama naa gooteetiin ni jirti baay'ee takka haa galatoomne. Bakka anduruuffatanii wayitti ani waan kennaa kana banoo jechuudha. Ayi rakkoo rakkoo qaba. Kenna. Garteessa iddoon kennaa inni naa kenna. Sayyidoo jaarsa keenya waancha. Koko hawwiin akkasii maanna kana laali qaba. Jalqaba garaatti baadhaa jettee amma sayyidoo sirra godhattee deemte anchi. Waan naan jedhe garteessa iddoon ani hedduu si jaaladha. Onnee tantee keessa seenuu danda'u. Soba. Caqasika. Sayyidoo kiyya akkas hin godhu. Sayyidoo akkas hin godhu. Caqasika. Sa'idoon onnee tantee keessa seenuu hin danda'u. Kanaafuyyuu onnee tantee keessa seenuuf hawwiif na dhoorka nama hunda na dhoorka. Sin dhoorka siis na seenanjis. Kanaafuu kennaa addaa kana naa bitee naa fide. Kennaa addaa naa bitee naa fide dhahin kaa'isuma dhahattoo. Kennaa dhahee. Kenna sa'idoon naa bitee onnee tantee keessa taa'uu qabaa. Galgalallee godhadhu inni illee kiyya godhatee dhufaa jira. Kiyya ofii. Dhugaa sa'idoon akkas godhee taanaan rooza. Har'uma kan marti nyaachisee siis isa ajjeesisa dhugaa rabbi. Lachuu keessanuu bakka lachuu keessanuu sin ajjeesa bakka aladhaan. Sin ajjeese bakka innoo waliin ciftu qabni keessanumayyuu. Walitti sin awwaalarraa. Onni asirra taa'inaan jee kunoo sa'idoon kiyya. Maati daa'ima asaa dhimbilchaa ture yeroo daa'imni damee taphataa wayi nama guddaan taatu. Duuba akkamii godhate isan naa kennee kennaa inni naa kennee bara. Roosa ati nama guddaa dabar. Bakka ishee akkam godhate jaalalli guddaaf xiqqaa qabdi. Jaalala abbaa kee dhabu jaalala litti kun ganaaf hokkiftu wayi. Jaalala. Duuba maaliin godhate? Jaalala. Sayyidoo kiyya jaarsa namaa jaalala si qaba qoy sii qoy. Jaarsa namarraa Ati baalagee dhugaa rabbi Baalagee miti, baalagee baalagee. lim jedha. Roosa. Baalagee. Gartee. Baasi gadi. Gadhiisi. Bagartee. Hawi bira. Hawi piraanki si godhu jiru. Piraanki si godhu jiru wallahi laazim. Ati kan dabaa kana gosa qoy roosa. Bakka bira. Sodaadhee wallaan na dhukkubsite wayitii na dhoyite. Wayini udi. Piraanki si godhu. Roosa ati maa yeroo hunda piraanki maana gosa qoy saati. Si mana wata qooshe. Jechuun waan kanatti yaadde. Laa ilaaha illallah. Piraanki dabar. Piraanki miti. Ati bar jaarsuma kan kee lafarra hidde anaa miti. Egaa ganaa liga mas ganaa liga. Sayyidoo moo akkana gubetti nan goo sayyidoo ganaa. Anatti godhatee inni naan godhe kan dhugaa piraanki dha kaadhatti tolchisiisee dhufe mana suuraa dhaqee sima aarsuus isarra piraanki dalaga jedhe dhugaa rabbi malee akka hagana lol ta'uun seene bismillah. Hee badeeyyees akkana malee wayyoo nan badee Kaameraan dhugaa rabbi piraanki si godhu jira. Ati maaliif yeroo mana kaameraa keessee piraanki na goota yeroo taasisa jemmer. Bakka dhiifama. Dhiifama bakka piraanki namni mana godhaa miti dha. Baay'ee aarte. Imbe amala kiyyan bette rooza. Nan inaa faana qabatin jedheen jira. Daddafeen immoo haara. Nin bee habarra ishii bakka piraanki si godhe malee waan maraa si hin goone bara. Ata masalaa sa'iidoo marsi nyaachistee ajjeessaa osoo dhugaa taate. Sirriitti malee. Summii nyaachisee ajjeesiisas. Kazaan booda boolla bal'aa qotee sillachi watti sin awwaala dhugaa rabbi. Ofii anaafis illee yoo duune addaan nun baastu kaa garuu. Achuu sin awwaala. Addaan bahuu waan rakkoon qabu bakka takka yoo duune. Akkasii. Hinduutu maal qabu sin awwaala maal sin ajjeesa. Bismillah miira keessa seentee maal atumte hawwi rabbii jee maal abbo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كان أقول فرانك سيقول ميرا كيسا بي هوية هنارين شيء حبيبتي نارين كنون شنو كاميرا أركتي جرتا رو ورزا كبجة فتكي يلي كانت نارين نجا قابتي دي فمانا قد في جتات نجرش كنون jadi kaisa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ordoftoota fi kabajamtoota keenya kan bisu nagaa keessanii
Ani baay'ee nagaa godha. Egaa akkuma argitan roozaan piraankiin irratti daldeetti jirti. Egaa abbaa mana kiyya baay'een jaalladha waan ta'eef anis miira keessa galeera roozaa akkuma argitan akkatti dabaddabeetiin jira dhayeetiin jira. Garuu maa gochuu hin danda'u. Qaraatu misinjaanii bar roozaa ofirraatumii ofirraa caccabsii. Isin siin taas ijoollee keessaa baasan seeroo ta'anii. Egaa ati na fayyaddas beektaa. Dhukkubsa dhusna yaaluu dandeessaa. Yeroo akkatti biyyaa baay'isaati illee nama bira fiddee sumayyaa galchuu yoo baattus dhufteen afaan ooltaa taphanna waliin shaayii bunnaa jenna. Namni qorichaa bitiree Qoricha dhugaadha. kanaaf ati hammeenya hin qabdas garuu immoo Sawan kawaddadu kan niftu jedhama beektaa? Sawan kawaddadu kan niftu jedhama. Akkas jechuun maal jechuudha? Nama yoo jaallatti nama tokko bakka wanta ga'ee isaas wajjin jaallachuu qabda jechaadha. Ga'ee waan inni qabu isa wajjin nama san jaallachuu qabdu. Dirqama keenya bakka. Dirqamaa jechuudha. Dirqama jaallachuu qabda bakka nama. Maaliif ana maati wanta baay'ee wanta gadhee ni qabda. Garuu immoo bakka ati wanta gadhee ni qabda waan ta'eef sin jaalladha. Galatoomii habiibtii tiyya si mufachiisuu kiyyaaf si aarsuu kiyyaaf dhiifama guddaa siin jira baay'ee takkan si aarsi jira dhugaa baay'ee takkan aartee jirti maa hicuun irraa baastee fixxee akkuma argitanitti wanni hundinarraa buqqaatee jirti satireenarraa buqqee jirti. Ada hawwii yeroo takka takka miskiina fakkaatti malee aartee argitanii hagana wuutu waan aartatti fakkaanne. Yeroon haalu baay'ee miira keessa gala beektaa. Miira addaa kana keessa galtee bara hawwii bismillaahi. والله بقرو ميركي ما شاء الله او سيدو تلي روني سي ارسا كنا لول ده سيدو منو ما بهايو ديران كاري اكا هندي مركز يعني كلم بيكون هندي نكاسي بطعم تكات ارتي هدو تكاري فدي ددفيس العجچو تكاسي ارتي سي بوچسي اكاتي متا دنا واسوتي دوب دودي تريو غرو امو اني مبو بيتا مسي نمبوتا انا مو انا تاتي قاتا بوي مسكينه كيتي مسكينه وانت تاتي بوچا اتو مسكينه بر كان والله مسكين ما كي يما استوتني كان مسكين ما كي راستني kanaafuu dhiifama godnaa goote jechuudha. Si baay'ee dhugaa rabbi. Akkasii warra kabajamtoota kennaa akkuma argitanitti hawwiin dhiifama naa gooteetiin hin jirti baay'ee takka haa galatoomtu anillee dhiifama jedhaani hedduu takka isii aarsuu fi dhiifama guddaa gaafadheetiin hin jira. Kanaaf warra kabajamtoota kennaa hanga viidiyoo biraatiin olii deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hawwii yaada biraa yoo qabaatte dubbattu angaruu yaada kee fixadhe. Anis yaada biraa qabu yaada biraa qabu. Kagaraa si qabee yoo jiraate dubbatu. Yaa jiraachuu danda'a garuu immoo amma waan tokko dubbachuun barbaadu wanti nu hordoftaniif baay'ee galatoomaa jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.